أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Qophii gorsa waliigalaa. Sagantaa kana keessatti barnoota ulamaa'aa, gorsa daa'iwwanii fi muhaadaraa sheekota adda addaatiin qophaawanitu isinitti dhihaata. Qophii gorsa waliigalaa, waliigalaa, waliigalaa. Yaa kanneen jaalattan, waan inni himuu deemu fuula keetiifuu rabbii kee qunnamu, nicmaa jannataa haana gayaan dandamu, dachii samii keeysatti akkaan jaalatamu, hojiitee keeysatti barakaan kaayamu, yoo nifi jaalattee waan hin amma himu, osoo nama miine gali kara qabrii, imaana nu guute, sabriin nu jaaree, arjummaan kee handumu, rabbi nu gargaare, imaana nu guute, sabriin nu jaaree. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا وأسوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذه الجلسة المباركة إن شاء الله سنتحدث عن الحقوق الزوجية. وفي هذه الجلسة المباركة سنتطرق إلى ثلاثة مواضع ونقسمها إن شاء الله كالتالي. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, adhaa bakka kanatti argamnee muhaadaraan adhaatun mata dureen isii haqarraa dubbatti, huquuqa waan jedhamurraa dubbatti. Huquuqawwan jechuun haqawwan namni kun wal irraa qabu jecha. Wayita agartee haqa dubbannu, hayxituun bakka hedduutti addaan baati. Haqa abbaattu jira, haqa haadhaattu jira, haqa ollaattu jira, haqa agartee rahimummaattu jira. Kunniin marti haqa jedhamee waamama. Har'a ammoo huquuqa san keessa, haqawwan yookiin Rabbiin namarratti dirqama godhe san keessa, wanti har'a nu laaluuf deemnu haqa maatiiti. Haqa agartee abbaa manaatiif haadha manaa laaluuf deemne jecha. Bakka lamatti yookiin bakka sadiitti addaan qoonnee, haqa san akka isiin Rabbiin irra kaayetti namni haqa saniin dhaabatuun dirqama waan ta'eef, hawaasni islaamaa waan san beekee, huquuqa san keessatti osoo agartee haqa san irraa miidhaan takka hin argamne akka Rabbi biratti hoffaluuf, waan san irratti akka hojjetuuf jecha, ergaa gabaabduu hawaasa keenyaa dabarsuuf bakka kanatti agartee argamnee as jirra jecha. Sanirra haqa zawjaa wayta jennu, huquuqa zawjaa wayta jennu, Rabbiin subhaana wa ta'ala islaamummaa tana keessatti haqa hedduu lafa kaa'e abbaa manaatiif haadha manaa irratti. Haqa tana keessaa waan walitti isaan waliin qabantu jira. Haqa kana keessaa ka jaarsa qofaaf adda ta'e jira. Haqa kana keessaa ka haadha manaatiif qofaaf adda ta'e jira jecha. Kanneen cufa addaan baasanii, hayxi tiyya maalii, hayxi isaa maalii, hayxi nu walitti qabnu maali jechuu beekuun barbaachisa jecha. Agartee maatiin bakka kanatti yoo wanta kana hin beeyne, yeroo cufa rakkinni ka uumamuun hayxi isaa maalii, hayxi isii hoo maalii, hayxi walitti qabnu maali jechuu waan hin beeyneef jecha, rakkoon guddaan hawaasa keessatti uumama jecha. Kanaaf har'a yoo Rabbiin kenna nuu fedhe, lammaffaan haqa agartee inni haadha manaa irraa qabu, sadaffaan huquuqa yookiin haqa isaan lamaan walitti qaban jecha. كما أن للزوجة حقا على زوجها, akkuma jaartiin abbaa manaa isii irraa haqa qabdu, jaarsillee isii irraa haqa qaba. Hayxi isaa hoo maal fakkaatti? Ta duraan dubbanne ammoo haqa isii yoo ka amma dubbanne qabxiidhaan asiin dura dabarsine haqa isiin isarraa qabdu yoo taate, ta inni isirraa qabu hoo maal fakkaatti waan jedhu asii gaditti dubbanna jecha. Hayxi duraa isa tole jechuu karaa beekamaa keessatti أن تطيع زوجها فيما أمرها, waan inni isiin jedhe fudhattee, ajaja isan fudhattee tole jechuun dirqama gartee inni isirraa qabu ka Rabbiin isirra kaa'e keessaa tokko jecha. Jaartiin wayita jaarsa tole jettu, khayritu hedduu isaaniitti tola malee, khayritu hedduu isaaniitti jabaata malee hin badu jecha garte. Hadiisa reefuu dabarsine ka Abi Hurayraan odeesse, Rasuul alayhi salaatu salaam, إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحصنت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي أبواب شئت كجنة. حديث ابن حبان أديس، إمام أحمد اللي حديث عبد الرحمن بن أوف كيس جيتش قلت. Qabxiin lammaffaa hoo maali? Irruma gaggabaabsinee ka inni sirraa qabu almuhaafazatu alaa irdihi wa maalihi. Almuhaafaza jechuun eeggatuu, irdii isaa eeguu, horii isaa akka hin bannetti eeguun waan agartee inni isirraa qabu keessaa tokko. رسول عليه الصلاة والسلام فقد روى أبو داود والنسائي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم بخير ما يكنز المرء إسنت الأديس وان قدا ilmi namaa kun ol kaayatu waan agartee jaba waan silaa duniyaa tana keessatti qabeenya guddaa jedhamee ilaalamu isinitti himu jedhe rasuul alayhi salaatu wasalaam. Almar'atu saaliha, jaartii gaarii, إذا نظر إليها سرته, يو إني أتشلالك إذا قمت وإذا أمرها طاعته, يو إني أججت لك جدت، وإذا غاب عنها حفظته في نفسه في نفسها وماله. لبؤ في كيست لو إني برنجر كإني كإسين إساتيستو يجا yoo inni biraa fagaatellee horiin isaa akka hin banne ka taasiftu, maqaa ofiillee ka eeydu, maqaa isaallee ka eeydu jecha agartee. Hayxi inni isiirraa qabu kana. Kana hayxi sadaffaa ta inni isiirraa qabu karaamaa isaa, ulfinna isaa eegu, ulfinna isaa, shucuura isaa agartee yookiin itti dhaga'ummaa isaa eegu. Karaama yoo jennu, nama tokko jaartiin gaduma baateetumaan nama biraatii walitti wal bira keette, atiin kun akka abbaa ebeluutii miti yoo jetteen, ati akka warra abbaa ebeluutii miti yoo jetteen, namni kun hir'inna keessa seena jecha, dhiirummaa isaa kana cabsu keessa jedha jecha. Namaan compare hin godhan jaarsa ofii. Jaarsa ofii akka ebeluu hin jedhaniin. Akka ebeluu sun akkami beeyta? Maal akka inni ta'e illee waan ati beeytu hin jiru. Kanaaf shu'uura isaa, karaamaa isaa eeguun, ulfinna isaa eeguun barbaachisa jecha agartee, waan inni isirraa qaburraa tokko kunillee jecha. Mana keessa waan isii irraa jaalatu malee arguu hin qabu, dhagahuu hin qabu, waan ammallee isa gammachiisu irraa dhagahuu qaba jecha jaarsi kun agartee mana keessa yoo galu jaartii tan irraa. Jaarsi waytii waan kanan argatin, والزوج في الحقيقة إذا لم يجد في بيته الزوجة الأنيسة, mana keessa jaartii bohaarsituu ta isa bohaarsitu yoon argatin, النظيفة اللطيفة, jaartii ammallee qulqulluu, naziif agartee, ta xahaaraa qabdu, ta agartee wayta akkana jennu agartee ta afaan isii, ta qaamni isii, ta wanni kulliin dhara waan adda addaa irraa qulqulloofte jecha agartee, wasakha adda addaa irraa qulqulloofte jecha. Yaani wanni gariin ceenama dubbatan malee waan adda addaa keessa seenanii seena inaasaanii. ذات البسمة الصادقة, wayta inni galu itti gammaddee itti seeqattee seeni jetteeni, والحديث الصادق, oduu dhugaa itti dubbattee, والأخلاق العالية, amala babbareedduu gaarii itti mul'iftee, واليد الحنينة, harka rahmataatiin itti hiixattee, والرحيمة. فأين يجد ذلك? Waytii manaa kana dhabe namichi garri inni fiigu garam jennaan bakka biraa soqata, deemee gabbayee ol ala keessa huura keessa olii gadi deema. Qaayidaa mana keessaa dhabeemi waan asii dhabeef jecha olii gadi tattaaffii godha jecha agartee, Google godha agartee waa soqatuuf jecha. Kanaaf mana keessatti hayxi inni jaartirraa qabu wantoonni akkanaa kun argamuu qaba. Hannaanaa jedhaniin agartee lafta akka gara laaftuu ta agartee ammootu wayita inni agartee itti dubbate tola itti ooltu, wayita inni hojii gale dadhabdeemee hafuura baafadhuta jettuun, luyiti dhaabataa ooltee raahaa godhu jettuun, mee waa beeloftee nyaadhu jettuun, guyyaa wayita inni deemee achi jiru agartee itti bilbiltee waa argattee hadhata jettuun, yookiin agartee yoo inni nama dhukkubsatu ta'e itti bilbiltee aboo atiin kun hadha dawaa yoo waan inni fudhatu yookiin inni san dagatin himee fudhadhu jetteeni ta rahmata yaadduuf jecha. Eessaa argamti jaartiin akkanaa? Yaa Allah, Allahumma dubartii islaamaa kulli yaa Rabbii bifa kana kenniif jecha agartee, akka manni islaamaa kulliin qabban argatee eegasii rahmataan jiraatee, duniyaa tana keessatti rahmataan jiraatee akhiratti jannata Rabbii argatu san nu barbaachisa jecha. Wanni waan kana dhaamnuuf akkamitti waan kana argachuu dandeenya jecha. Ammoo mana tokko tokko keessatti ni argama wanni akkana. وأشقى الناس من رأى الشقاء في بيت, irra goggogaa namaa jechuun nama mana keessatti goggoga arge jecha, hongahiinsa arge jecha, osoo ijoollee keessa jiru, osoo jaartii waliin jiru. Nama milkaa'aa jechuun nama mana isaa keessa taa'ee, ijoollee isaa keessa taa'ee, warra isaa waliin milkaa'ee jecha. Kanaaf dubbiin tuni hedduu barbaachiftuu waan taateef dhaamsa bareedduu tana agartee akka dubartii mu'mintootaa bira geettee, dubartiin mu'mintootaa waan kanaan agartee hawaasa isaa, abbaa manaa isii tajaajila gootuuf dhaamsa kana dabarsina. Hayxi afraffaa ka inni isirraa qabu waan silaa inni barbaachisu mana keessatti godhuun isii barbaachisuun dhaabatuun haqa isirraa barbaachisu. Jaarsi hojii oolee galee ka'ii waan nyaataa godhi yoo jedhaniin hin taatu. Bakka adda addaatitti dalagaa oolee wayita inni dhufe deemi bishaan bu'i jechuun hin taatu. Silaa biyya waan asii qofan dubbannu, nu waan addunyaa keessa jiru dubbanna. Gabatti deebi'i waan akkanaa fidi, istoora waan akkanaa fidi hin jedhaniin jecha agartee. Duruma qopheessanii akkasitti agartee waan isii barbaachiftu isiillee ittiin dhaabattee, waan inni barbaachisu innillee ittiin dhaabatee akkasitti agartee jiraachuun barbaachisa jecha. Hayxi shanaffaa Warra isiititti tola oolu, bibirri ahli zawjiha, akkuma inni warra isiititti tola oolu sanitti warra isaatitti isiinillee tola ooluu qabdi. Haqa guddoo, haqa jabduu jirtu keessa, haqa gartee jaartiin jaarsaa tolchitu keessa, nama karaa haadhaa akka haadhaafa, akka abbaafa, yookiin amma zamana kan agartee sababa isiitiif jecha gurbaan haadhatuma, sababa isiitiif jecha agartee abbaan lola, waan adda addaattu argama. Gaafa kana dubbiin kun, namni kun agartee haqa Rabbii tana jalaa hin baatu, isiinillee innillee jalaa hin bahu jecha agartee. Kanaaf jaartii tantee tana dadhabnee jirra, maalii tantee tana dadhabnee jirra, waan akkanaa kana dadhabnee jirra jedhanii rakkoo akkanaa kana uumuun hin taatu. Tola itti ooluu qabdi jaarsa isiin jaalattu kana. Namni dahe haadha sani jecha, haadha isaa san tola itti ooluu qabdi. Fadlii guddaa qabdi jecha. Jaarsa isiin jaalattu kana isiitu dahe jedhanii tola itti ooluun barbaachisa jecha agartee, akka masaanuu yookiin akka nama biraatitti ilaaluu osoo hin ta'in. Hayxi jahaffaa yookiin allaa tukhrija min beeytihi illa bi'idni. Manaa baatee garum argite deemuu hin qabdu hayyama isaatiin alatti. Kun haqa Rabbiin isirra kaa'e jecha, miidhaaf osoo hin ta'in. Hatta waloo kana dhihaabu ilaa ahliha, osoo warra manaa warra isii birallee wal ixaanii warra keenya deemaa jira, kun bakka akkanaa jirattee itti hayyamuu qabdu hayyama na, yookiin ammoo yoo inni situ naa beekaa gara an deemu, lakki aboon hin deemini, maalati jaartii yoo gara fedhe deemati na gaafachuu hin dandeettuun hin taatu. Waan akkanaa kanatu argama biyya kana keessatti yeroo hedduu, ka maatii rakkoo maatii ta'ee argamu keessa kunniin waan jiru kanarraa dubartiin mu'mintoota of eeguu qabdi, haqa gartee jaarsi irraa qaburraa tokko jecha kun. Hayxii torbaffaa, an tashkura lahu maa yajlibu laha, waan inni fiduuf, waan inni bituuf, waan inni godhuuf galatoonfatuu qabdi. Nyaata haa ta'u, uffata haa ta'u, waan biraatu haa ta'u, waan inni danda'ee godheef tana gartee tola itti oole. Abboo, waan gaarii nuu dalayde, waan gaarii nuu goote, waan humna keetii nuu goote, Rabbi sirraa haa jaalatu, Rabbi rakaas haa godhu, umriin kan kee haa turu jettee du'aa godhuuf. Maal nuu goote atiin tun, homaa wanni takka illee raahaan arganne jedhanii complain fi waakkii qofa deebi'uu hin qabdu jecha agartee. Ammas hayxi inni sirraa qabu, waan inni hin dandeenye keessatti isa cinquu hin qabdu. Waan inni hin dandeenye keessatti isa cinquu hin qabdu. Waan inni godhuu hin dandeenye, kan inni bituu hin dandeenye, waan inni itti jabaatu keessa isa cinquu hin qabdu. Hayxi jaartiin gabaabbinnaan abbaan manaa haadha manaa irraa qabu kana fakkaata. Eegasii as boodaan agartee qabxii gabaabduu, haga gabaabduu, dhaamsa gabaabduu takka itti daballee, eegasii ammoo walitti deebina boqonnaa booda daqiiqaa takkatti. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa, gabbartii biraarraa karaa Rabbii guddaa. Jiruun addunyaatun barta sobaatii, ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan, kasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan, kasiif himu jiru kun TBN. Inni kana hin qabne akkuma nama ibidda jahannam keessa jiruuti. Fooqii dheeraallee gubbaa haa galu, mootummaa aangoo adda addaa gurguddoollee haa qabaatu, ministeerotaa fi warroota biyya bulchu ka adda addaa haa ta'u, kana keessattuu namuma azaaba keessa jiru laalama jecha agartee. Falaa takun ammas agartee wanni barbaachisu, jaartiin gaariin bifa amma jenne kanaan argamti. Ta Rasuulli alayhi salaatu salaam dubbatee, idaa nadara ilayhaa sarrata, waytii agartee inni laale gammachiiftu, wa idaa amarahaa tuxiicu, yoo inni ajaje ammoo tole ka jettu, walaa tukhaalifuhu fi nafsihaa, wama feete illee agartee ka isa moromne jecha agartee. Isiin tun annaanaa ta'uu hin qabdu. Annaanaa jechuun maqaa wantoota agartee yookiin dalagaa dubartii irratti argamuun jedhanii, mannaanaa ta'uu hin qabdu, hannaanaa ta'uu hin qabdu, haddaaqaa ta'uu hin qabdu, barraaqaa ta'uu hin qabdu, shaddaaqaa ta'uu hin qabdu. Kunniin maqaa. Maqaan kunniin maal jechuudha? Amma annaanaa ta jedhaniin, annaanaa ta jennuun, jaartiin gaarii yookiin haati manaa gaarii mana keessa yoo jiraatte, فهي التي أنانا تنتجعني تما همنا baay'istu yeroo cufa، تكثر العنين والتشكي، guyyaan cufti himannaa, guyyaan cufti lolaa, guyyaan cufti qaaqaa, yeroo maan takkan jirtu qaaqaaf, sun annaanaa jedhamti. Isii Rabbi nu haa baasu. Dubartii teenne islaamaa cufa Rabbi akkas hin godhin. Wal mannaanaa jedhaniin ta lammaffaa, ta amala gaarii hin qabne, ta gaarii dubartii amma dura dubbanne babbareedduu, ta sifa gaggaarii qabdu san keessa tan teenne. Tanniini jecha gartee annaanaan achi keessan seentu, mannaanaan achi keessa allatii tamunnu alaa zawjiha. Mannaanaa ta'een tun tama guyyaa cufa waan jaarsaa tola oolte, kulli guyyaa maraa sanuma himti. Tola oole, sitti tola oole, akkana sii godhe, maalii sii godhe, bar sababaa kan kee, bar abbaa kan keetiif haadhatan ta'e, ani bar waan isaan na godhan wallaaleetiin agartee jettee gizee mara complain himaaf yookiin himannoomaaf ganamaa galgala kanumaan mataa keessa tumtu jaarsa isaa. Yookiin yoo horii qabaatte horii sii kenninee akkana taate, yoo duraan agartee inni hiyyeessa ta'ee gaafa isii fuudhu hiyyeessa ta'ee, takkaa dura gaafa nu dhuftu takka hin qabdu, boxa kawa takka rabbi ittiin beeyne, duniyaa matee duroome, har'a wanni inni qaaqu funyaan inni dubbataa siin jette agarte. Tuni mannaanaa jedhamti. Tan agartee rabbiin ummata islaamaa, dubartii tennata islaamaa keessa rabbiin hin jiraachisin jecha akkanaa tan agartee yoo jiraatte illee haqa jechu jennee du'aa itti kadhanna. تقول له فعلت لأجل كذا، أني siif jecha akkana ta'ee, siif jecha akkana ta'ee, kanuma oofti guyyaa cufa jecha garte. Mannaanaa jedhanii ta akkanaatuun hin jirtu, ta jaarsa jaalattuu miti ta akkanaatuun jecha. Ta sadaffaa hannaanaa jedhaniin. Hannaanaan tun tunillee waan gaarii miti. التي تحن إلى زوج آخر، ta jaarsa ofii ka bira jiru dhiiftee gara jaarsa biraatitti qalbiin isii dabduun hannaanaa jedhanii. Ta garaa laaftu jecha, adeemteetumaan eegas agartee gara biraa laalti jecha. Sunillee dubartii islaamaa mu'mintoota irraa hin malu. Wanni babbadduun akkasii mu'mina irraa hin maltu. Waan gaggaarii agartee ammootu gaafa agartee namni sharafa qabu, namni maqaa qabu, namni gurra qabu, namni irdii eegu waan akkasiitiin isaaf hin malu jecha. Kanaafuu tunillee dubartii teennata islaamaa rabbiin achi keessa hin aansini. Haddaaqa jedhaniin ta afraffaa yookiin shanaffaa. Haddaaqa ta jedhaniin tun ta ijumaan wamamara laaltu، التي ترمي إلى كل شيء ببصره. Kana hin laalti, kana hin laalti, kana hin laalti, kulli hin hawwiti. Eega laalte illee hawwiteetini eegasii maaliif duuba osoo wachiin booda kana nuu biti jaarsaanillee aboo soofaa warra ebeluu san mana sani argineerra, ammas agartee minxaafiin lafa san jiru eessa bitame, biyya Dubaay irraa order nuu godhi, uffata hadha ebeluu uffattee baate san naa biti. Kuni kulliin takallufaat haddaa qaadhanii ta akkanaata. Aboo tunillee khayriin qabdu ta akkanaa tana dubartii teenya rabbiin keessan oolchin jechuuf yaada kanniin dabarsina. Dubartii ta akkanaattu, dubartiin teenya ta akkanaa jirti jechuufi miti, dubartii jirtutu jira ta akkanaa ta agartee bifa kana qabdu jecha. San irraa rabbi haa eegu jechaaf ergaa kana dabarsina. Barraaqaa ta jedhaniintu jira ammallee. Barraaqaa ta jedhaniin tuni التي تكون طول نهارها في تصقيل وجهها. براقة يعني yeroo ma cufa isiin ganamaa fi galgalaa fi guyyaaf gaddeebinaa fi eegasii galgalallee nyaara haaduu fi eegasii fuuluma kana ibsuu fi akkamoo fuulli kee kun akkam bareeduu qaba, wajii akkamiirra, karoora akkamiirra taa'uu qaba, aniin kun bichaan isii yaachisu jecha gartee. Fuuluma kana ganama hin hayti, guyyaa hin hayti, qalamiin shantu itti dibama, buleen gubbaan dibama, gurraachi itti aanaa, daalachi irraan dibama. Barraaqaa jedhaniin akka fuulli isii kun ifee dachii rabbii tana aduu godhuuf, akka aduutti lafa ibsuuf akkana gooti jecha. Tunillee khayriin qabdu jedhaniin agartee. Barraaqaan tunillee khayriin qabdu. Kanaaf dubartiin teennata islaama uumaa rabbi isii bareechisee uumeen isiinuu duraa bareeda. Dubartiin rabbi amante imaanni isiituu bareeda. Kanaaf jecha agartee waan adda addaa, waan fofokkattuu agartee akkanaa tanniin godhachuu hin qabdu jecha agartee. Shaddaaqata jedhaniintu jira ammallee. Shaddaaqaan tun المتشدقة لكثرة كلام الذي لا خير فيه، هو محاسوة خير قبل قفتي جزيرة يوكين أغرتي CNN yookiin waan amma oduu duniyaa kulli namni quba qabu isa garte, waan hadha biyya Eurooppii keessa deemuu fi ka Afrikaa keessa jiruu fi ka United States keessa jirullee namni control godhee gabaasa galchu isi kalaama heddummaatti. Kalaama heddummaatullee khayrii hin qabdu. Darsiin agartee duraa qabxiin agartee haati manaa abbaa manaa irraa qabdu, wanti isiin isaa godhuu qabdu kana fakkaata. Eegasii qabxii itti aanutti daqiiqaa muraasaan booda walitti deebina. Haqaan gabbaramaan Allah malee hin jiru. Hawaan uume hundaaf hiree isaanii hiru. Hojiin tiyya yaamuu ilma namaa hundaa. Gabbartii biraarraa fara rabbii guddaa. Jiruun addunyaa tun barta sobaatii. Ta keessatti waaran tan akhiraatii. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Khasiif himu jiru kun TBN. Warri walii qabatan duwwaa keessaa galan. Khasiif himu jiru kun TBN. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، يا ربي يا الله أتسين قادرا وان بين دقنه أقبن دين الران وقرسين خرا إن الله اشترى. يا ربي يا الله أتسين قادرا وان بين دقنه أقبن دين الران وقرسين خرا إن الله اشترى. وان بين دقنه أقبن دين الران وقرسين خرا إن الله اشترى. duraan dursee maqaa rabbiitiin dubbadha. Bismillaahi jeen jecha mi'eeffadha, maqaa kee barakaan ittiin barbaaddadha. Ayyaa rabbii qiyya hirkoon si godhadha, yaa hayyu yaa qayyuum sumaaniin jiraadha. Balaa hunda siiniin irra tarkaanfadha. Hujii tiyya qullii siin gargaarsifadha, rakkoo toosi malee eenyuttiin himadha. Takkaa lamaa miti hedduun qabamiidha. Yaada na baasi yaa rabbi si jabaadha. Yaa qayaada namaa arkusii beekaadha, natis yaada koo ani wallaalaadha. Hunda sii gubbaadha, mootii durii arraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Alhamdulillahi yaa rabbii faarfama. Ooyaqa aangoon isaan ta'in aangoo namaa, yaa rabbi si malee namni ni shaarama. Mootii jinnii insi iqa durii fi amma. Oo anaa dhiira jechuun namaa bilaashumaa, kanaa dhiira ja'u gurguddaa mujrima. Naba ammaan suura godhe meeqaatama. Lakkaawwameen dhumuun taane tokko lama, hayyuun laa yamuutu si qaba mootummaa. Faarfama rabbuma tanamaatun dharaa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Yaa isaaf ta'e jiru mootummaani, yaa rabbi ergate Muhammad amiini, nagaya rahmata irra buusikaani, naalii isaa sahaa aboota hunda isaani, mu'umintoota kulli jiraatu sunna'anii, nuufi yaa rabbi nuti isfaana isaani. Mee nu jibbisiisii waan isaan jibbanii, nu jaalachiisi waan isaan jaalatanii, nu hurriyyummaa isaanii isan nutis yoom horraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Yaa rabbi yaa allah waan ati siin qaadira, waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Waan beeynu daganne agabne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Mootii mootoowwanii isiniin oolee bula, siin gargaarsifadha yaa rabbi yaa maulaa, siin makluuqa jinni insirra naa caala. An kana aniin sirra barbaada jaalala, dhibdee too himachuun fedha sitti silaa, na baasi yaa rabbi dogongora jala. Na beeyta duraanuu kan ta'e wallaala, ibliis jinni insi sirraa na saqala, sirraa na saqala nan eeysattiin tola. Yaa rabbi yaa allah natiisi hadaraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Yaa warra shahaadaa jetta yaa ikhwaani, warri tokkichoomsee jiru rabbiin sa'anii, jinnii insi yaamuu lakkiftan cinangani, rabbiin uhaa kannuu obbolummaa diinii. Assalaamu alaykum qilleensumarraani gar tokko jirramu adda adda yaadaani, meeqamii wal barree wal garra keeysaani. Wanni hin ja'u kuni isa siif galu jira, nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Yaa obboleessa koo narraa si laalini, na dhibe kan jeetti si galchu kuni, waa takka akka yaannu hundi qalbiidhaani, namayyuu kalaalu gar tokko ijaani akka qabnu la'annee waa takka harkaani, namni shahaadaan isaa galee mahaanaani. Laa ilaaha illallah kanuma karaani, abbaan fedhe dhufeen jijjiiru sobaani. Nafee kijibaanii ibuluun gaafa duraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa. Seera guutuu qabaa'ee amantaan islaama, ragaa mirkana awee waan hin qabne imamaa, rabbumaa dubbateen qur'aanaan nuu hima je'ee taqabbalaa seerattiin bultuma. Waan ittiin buluun qofaam ittiin guddifamaa, isa keessa jira hayaan ilmoo nama. Waan barbaadde hunda gaafattu siif hima, har'a kana bira taane duudaa jaama. Nama seera hin qabne fakkaachuu maaluma. Wanni seera hin qabne beeylada beekama. Mee dhagayyaa nama asittiin himu jira nu garsiisi karaa inna Allaha ashtaraa. Namukkitti jiru isaafis diinuma hundaan ka guutame diin al-islaamumaa diin islaamu atakka gaafatameetuma waan qabu deebisaa kadhabe takkuma guutuun addunyaadhaatti yaa'e gaafumaa tanan beeku hin jennee deebise hunduma simuu yataa'u aqa'u kompiitara namaa eenyuma maqaansaa yoo beeytamee hima ormi shakke garuu malaayika moo nama anin beekan deebisaan isaa oomishama deebisaan addunyaa diin keessa argama meeshaa adda addaatiin bakka iyyuu laalama ee amaneedduu nama hawaa galeef irraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa maaltu hafee silaa dubbiin nu wallaane maaliin akka dhufu furmaanni isaa diinii namayyuu nu galuu qaba yaa ikhwaani guduunfaa wal keessa hammaate hiikkaani dubbiin nama galuuf qaba ishaara'anii muraada koonarraa biqaasinummaani dhukkuba dawaansaan jiru callifnaani karaa mana yaala adeemu yerumaani osoon jenne rabbi lawlaa akhartanii as naman deebisu gaafas waywaannini gaafni nuti diinii kanaaf yaannu arraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa diin kun sin kufuu hunuma tattaafata ijaan hin gartanii lakkomaan guddataa qur'aana isaatiin rabbumaa dubbata wallaahu mutimmuhu itti naachi guuta on abbaan fedhe jibbee akka fedhe jaalataa suma isaan jibbaniitiin dinkiyya guuta je'e rabbiin kuffaartootatti dhaadata rabbiin jechuu kana abdii mu'mintoota abbaan fedhe jibbee akka fedhe jaalataa anamuu kana beekuu qaba yaa ummata abbaan hamtuu toltuu yaadees nu markata hundi lubbuu sa'atiif jecha sin qeeyfata malee rabbii waa atakkan qabu danta namuu nu markata waan hojjate asirraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa alhamdulillaahi ja'a deddeebi'e Khadiin islaam kana abbaan rabbi ta'e abbaan fedhe umar aniisuu danda'e mee balleessi kunoo yoo waan namaa ta'e mee qamaskaan hadhaa diinitti fuuqee akka diin islaamaa sirraa badu jee kunoo diinni jira inni daaraa ta'e haa taa'u yoo taa'e namni firraa nahee qadide haa rabbiin loluu yoo danda'e ni dhumtan nu hin je'e kunoo numa jirraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa yaa ikhwaanii wallaahi rabbiin kun qaadira du'aa fi jiruunis harkuma sa'a jira kan dhaadachaa ture gurguddaa kaafira isa moo duniyaa tanarra nuu jira bakka isaa bu'ee dhufe maskabira allaachi gaafa siisiis eeggachuu jira hasbuna allah jenne isaan nuuf gaya hundarra rabbii nabi ibraahim baasee ibiddarra akka godhe godhe mucaa galche gaara kana shakkii hin qabnu nuufis isaa jira nama hirkoo rabbirra eenyu isarra dhiiraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa yaa rabbi yaa allah ati siin qaadira waan beeynu daganne agamne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa waan beeynu daganne agamne diin irraa nu garsiisi karaa inna allaha ashtaraa rabbumaan nuu kenne diinii islaamaati itti jiran amuu fardii geggeeysaati sunnaarraa waan isaa laaffate godhaati tattaafachaa jira hanga humna sa'aatii wayi hillima jiru jalaa dhiibachaati hillima abbootiin nu dhalten keeysatti kan nu jiraachise rabbiin hanga ra'aati imaana nu kenne qadiiraa dhalaati alhamdulillaahi galanni kasaati dhuferraas waan rabbiin dhaqanne fudheeti irra guddaan keeysan haaruun dhabunatti yoonii waa balleeyse bara dheengaddaati walaaluma kooti ilaalina anarraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa walaaluma kooti ilaalina anarraa nu garsiisi karaa inna allaha ishtaraa an isin irraa hin waa baruu hamile Awwaan beeku dubbeenumaan bobbocolee dhiifama naa godhaa yoo na taartanillee na biran dabrinaa na gorsitan malee ulamaa islaamaa sidhaan madde malee Takka, lama, sadii, afurii, shanillee isin in jaaladha wallaahi akkam alee waan biraan ta'in Rabbiif jecha malee na beekanni waaniin anin beekurrallee. Yaa Rabbi, dhugaa ana godhi, kijibullee tokko ofii lamallee ta'uu dhageetiin ziyaaraa nu garsiisi karaa. Inna Allaha ashtaraa an isin irraayin waa baruu hamile waan.